Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi kabajamtoota Afnaan Orootu. Afnaan Orootu barraan tana waan gaddaa isiniif qabadde dhiyaadhe maali gaa Afnaan gadda gadda heddummeessite dhiyoo tanallee jechuun keessa hin oolu. Maaliif yoo jettan waa'uma dhiyoo tana sooshaal miidiyaa irratti deemaa jiru kanarraa hin qabadhee isiniif dhufe. Maaliif wanni kun silaa waan dirqama narratti ta'eefin dubbachuu dhufe. Maaliif anis dubartiidha, tana dhaltes dubartiidha, tanii dhalees dubartiidha jechuu barbaadeeti. Dhiiraas haa taatu. Ta dhiira deessees dubartiidha. Ta fuudhaniif jalaa qabanis dubartiidha. Ta obboleettiif qabanis dubartiidha jechuu barbaadeeti. Gorsa hanqa kanarraa hin qabadhee dhiyaadhe. Maaliif sooshaal miidiyaa kanaatu dirqisiisee har'aan tana asirra na baase. Wallaahi waan dubbii hedduu mataa namaa hin seenne, waan dubbii hedduu namarraa gadi fudhannee, waan dubbii hedduu sammuu nama hin seenne jechuudha. Maaliif yoo kayyattan taate harkuun dhabdan gaa akkuma sooshaal miidiyaa irra deemaa jiru, FB garagaraa waan garagaraa irra deemaa jira. An dhugaallee natti hin fakkaatu. Wallaahi waan hedduu nama gaddisu, waan silaa dhala ilma namaa keessa argamuu hin qabneetu argame. Abbaan ilmoo dhale akkamiin guddisa? Abbaan ilmoo dhale jaalala ilmoo isaa akkamitti ilmoo isaatiif kenna? Abbaan ilmoo dhale akkamitti ilmoo isaa if jaalachiisa? Yoo hennu taate karaa hedduu ilmoo tana haatii baatii 9 gara qabattee itti raffaatee haatee dhaltuus, abbaa haadharrallee abbaatu akka shari'aattillee haadharrallee abbaatu haadha haqatti qabaa jaan. Haqa san abbaan akkamitti itti qaba? Yoo jee abbaan, yoo abbaan kee jee si abaare, abaarsi abbaa hin deebi'uu jaan. Abaarsi haadhaa ammoo jechaaltu yoo kararraa siif deebi'uu dandeessi. Saniifuu abbaan kee akka malee haqa si qaba, yaa dubartii teenya, yaa shamarran keenya. Nutilleen akkasumatti warra keenyarraa haqa ilmummaa, haqa ilmoo irraa qabnaa jechuudha. Amma gaa maaliif hin dubbii dhedheeressa? Silaahuu dubbiin tun dubbii ani imimmaa illee na qabsiisteen isiniin jaa. Maaliif yoo keeyattan taate abbaan dhale, abbaan ilmoo isaa dhale, ilmoo tiyyatti ka beeku, tiyyattuu hin beeknuu, ilmoo akkamitti abbaan ilmoo dhale akkamitti qaanyii ilmi namaa gosa fadhee waa ta'u safuu jira, safuu amantii fadhe keessaa'u safuu jira, amantii fadhe feetu gidaara kana aabudi, feetu muka alaa aabudi, feetu bineensa lafaan deemu aabudi, safuu jira, safuu jira isinii galee. Safuu tana cabsee ilmi namaa akkamitti, abbaan dhale akkamitti ilmoo isaa gudeedaa, akkamitti ilmoo ifii dhale gudeedaa? Kanaatitu na dhageemee irraan tana asirra na baase. Ani gaa wallaahi dhugaallee hin sahu, garuu immoo wanni dhugaa jechuun of furachiise wanni kun sooshaal miidiyaa irra deddeebi'ee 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 bifa addaatiin gaa ilmoonis huccuu isii irratti footoo akkuma asirratti agartan kanatti bifa addaatiin ilmoonis qaama isiitirra dhiigni dhangala'aa jira. Laguun dhiigni dhangala'aa jira. Ilmoon laguu geessee miti. Ilmoon akka himanitti gaa gana amata 10 jaanii. Ilmoon ama 10 akkamitti, ilmoo ama 10 akkamitti ilmoo isaa akkamitti gudeedaa jechuuf barbaadeeti. Garuu gaa dubbiin tun dubbii namarraa gaffuutuu miti. Garuu gaa gurbaan kuni fedhii daqiiqa 5tii je'ee akkamitti ilmoo isaa gudeeda? Dubartuma lafarraa dhabeeti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنا لله وإنا إليه راجعون. Gurbaan kun gurbaa du'uun du'e bar, jiruun du'e bar, jiruudhaanii du'ee jira. Wallaahi laazimin isin jaa akhiru zamani. Wallaahi yaa shamarran keenya, yaa haadha ilmoo teessee, yaa shamarran, wallaahi akhiru zamaniin isin jaa. Akhiru zaman kuni waa hedduu qabatee nuuf fatanaa hedduu. Koronaan kun mee akkamiin nurraa achi siqa? Koronaa kun nurraa achi siqaa jennee nuti sammuutti hin katabnu. Maaliif ilmi namaa dhiirtinis haa taatu, dhalaan haa taatu. Dhiirtinis takkumaatu maqaa dhiiraa hunda balleessa, wallaahi isiniin jaa. Dhalaallee haa taatu, dhalaanis takkumaatu maqaa dhalaa hunda balleessaa jechuu barbaadeeti. Maaliif akkuma namni hedduun gaarii jiru keessa badaan tokko hin dhabamu, kan rabbi jallise sanillee rabbi haa qaceelchu, jallaa deennee waan itti tilmaamnu hin qabnuun isiniin jaa. Ta dhalaa keessaas dhaluma ilma namaatu. Badaan keessa jiru san Rabbi nuuf haa qacelchu. Ka ammoo waan akkanaa raawwate kuni waan akkanatti baay'ee dubbannu, wallaahi isiniin jaa, dubbii hedduu na gaddisiiste, dubbii dhaladhee hanqana gahee, dubbii hedduu na gaddisiiste, dubbii miciyyoo abbaan ilmoo taphate ja'an tanaa fi ani gaa lammii tam akka tahellee hin beeku, lammii tamirraa akka tahe hin beeku. Garuu immoo social media irra deddeebi'ee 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 dubbiin tun hanqamta akka dhugaadhaa jechuufiin asirratti bahee, yoo kan dhugaa hin taanellee fakkeenya namaaf taate. Auzubillahi mina sheexaan rajiim. Dubbiin akkanaa dubbii jirtullee miti. Inshaallah illee hin jiraachisin isin jaa, akkanaan isin jaa. Yaa shamarran keenya, du'aayii waliif goonaa. Akhir zaman addunyaan gala haate tana namni waan hin taanetti maqaa if balleessuun gaarii miti. Waan hin taane dhis, ilmoo ifii dhiisiiti, zinaarraa akkamitti ilmi namaa kun iftiisaa jaaniiti olomaayin teenya gabbahanii akkaataa itti zinaarraa iftiisan, akkaataa itti namni tokko gizee fuudhage akkamitti akka intala dhalaa takka halaalfatu kana bahaa nu barsiisaa jiran. Amma teknooloojii akkana babal'attee, wanni hundi babal'attee akkanatti gabba. Yoo as banne asirraa barnoota guddaa argannu, yoo achi banne achirraa barnoota guddaa argannu dhiisaati. Gaafa silaa akkanatti teknooloojiin tun babal'attee bakka itti baratanuu hin jirre, uummanni dhaabbatee sammaamoo maali wannoon guddaa san, makarafoona guddaa san qabatanii lallabanii daawwaa godhanis numa jira. Alhamdulillah rabbil aalamiin, amma fagootti hin barbaannu barnoota fudhachuudhaaf, mana keenya keessa teenyeeti akkasitti barnoota kana akka laafatti fudhanna. Garuu immoo ilmi namaa qaama isaa dhalaa haa taatu, dhiira haa taatu, yoo qoxaaxaruu dadhabee, amantiin kamiyyuu ni jira. Amantiin keenyaas amantiin kiristaanaattis ni jetti. Ilmi namaa akkaataa itti lubbuu isaa tana if eegu soomana yoo heddummeessite Rabbiin waan adda addaatirraa si tiisa. Wallaahi isinirra beekee as dhufee isin gorsutti hin jiru. Garuu waan hedduu na quuqee, waan hedduu na quuqee fi waan hedduu na dhaga'eemiifiin asirratti bahee isiniif hime. Ammaasis gaa haa dabarroota biraatitti. Har'a waa sadiin isinii qabadhee dhiyaadhe. Takka abbaan ilmoo taphate kaja'u, takka immoo akkamitti haati ilmoo dhalte miikaa qumaamaa keessa martee akkamitti karaarra keessee biraa deemti. Billaa aleekum, wallaahi isin ijaa akhiru zamanii gizeen isin hin jiru. Wallaahi tana ilmoo tee dhalteemi silaahu baatii 9 guutuu gara baadhattee, ilmoo baatii 9 guutuu gara baadhattee, feetu itti qaanyaa, feetu ittiin qaanyaa'uun, feetu diqaalaa siin jaan, feetu diqaalaa siin hin jeen. Yaa obboleettiti, ilmoo ta'e eega kalaxa seenteefu kalaxa keessan dhalteetuma ilmoo ta'e guddifattee toobbatta karaa Rabbii. Rabbiin kafuura rahiimi, Rabbiin waa hundaa'uu namaaf araarama. Saniifuu gaa ilmoo ta'e baatii 9 guutuu itti dararamtee, ittiin ciminfattee ittiin dhalte, eega dhaltee siin Rabbi nagayaan adda si baase, maaliif fuutee karaarra darbita? Maaliif fuutee namaaf hin kennin? Ilmi namaa ka Rabbiin ilmoo dhabee rakkachaa jiru meeqaa jira? Ka ilmoo dhabee "Yaa Rabbi, ilmoo naa kenni" jee halkanii guyyaa booyaa jiru meeqaa jira? Ati immoo Rabbiin ilmoo sii kennee alhamdulillah jettee bakka guddifattu fuutee, ilmoo bareedduu fuutee kararra faa darbita, miikaa qumaamaatiin martee. Ilmoo fayyaa qabdu tagarii faan ta ajjeestu faa jira. Astaghfirullah ilaaziim, hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Rabbi waan akkanaa nurraa qabu. Shamarran keenya waan akkanaatirraa insha Allah bi'idhnillah bilisa jeetii yaada. Shamarranummaan waan akkanaatirraa bilisa. Namni akkasi garaa jabaatus Rabbiin rahmata isaa garaa isii keessa haa kaayuun jira. Yoo ka Rabbiin ilmoo siif kenne taate, ilmoo siif kennee jira, alhamdulillah rabbil aalamiin. Ilmoo san yoo ka guddifachuu hin dandeenye taate, namaaf kanni namni guddifatu meeqaa jira? Ka ilmoo hin qabne ilmoo namaa guddifatu meeqaa jira? Maaltu wajjin si dararre? Maaliif fuutee kararra darbitee biraa deemta? Akkami garaan si danda'ee? Ati harmi kee aannan yaa'u akkami si danda'ee fuutee ilmoo san kararra darbitee biraa deemta? Namaaf hin kennitu? Namni meeqaa jira harka si jala qabatee sirraa fudhatu? Saniifuu yaa obboleettii tiyya, yoo wanni akkanaa ka jiraatu taate, dogongartee jirta. Ilmoo namni yoo akkaataa itti guddisu dhabillee, sadaqaa kadhateettillee ilmoo isaa ni guddisa. Saniifuu gaa ilmoo ta'e yoo akka dhaltee itti guddistu yoo wallaalte, sadaqaa itti kadhadhuuti guddisiin siin jira, obboleeyyan kiyya. Saniifuu gaa shamarran keenya, asumaanuun isin gorsa. Gorsa keenya kana asumaanuun irraa fudhadhaan isin jira. Gorsi kuni waan anaas fayyadu isinis fayyadu isinirra. Beekee asirra bahee isin gorsutti hin jiru. Saniifuu gaa ilmoo teessan gizee dhaltan akkaan dhaltanuu akka malee hin dhaltanuu, ilmi namaa kan kalaqne hin jiru. Garuu immoo ilmoo teessan itti laffa'aatii sadaqaallee maaliif qaama fayyaa dalagattanii hin dhabne, sadaqaa sanillee itti karadhaa guddifadhaan isiniin jira shamarran keenya. Gorsi kiyya kan lammadaa kana, gorsi kiyya kan sadaffaa ammoo jaartii abbaa manaati irratti hin qabadhee dhufe. Jaartiin abbaa manaa gurbaan gaa jiruu hin jiru, qaamni isaa, fuulli isaa jiruu hin jiru. Billaa aleekum, akkamitti shamarran isin waan akkanaa daleeddan? Jaarsi keessa yoo ka isinirra dhiisi, isinirra naanneessu dhiisi, yoo isinirra fuudhuu dhiisi, yoo ka isinirra naanneessu taatellee, jaarsa keessan akkami bishaanii fi zeeta walitti danfistanii qaama fuula isaatirratti akkamiin neeyxan? Fuula isaatirratti akkamiin neeyxan? Wallaahi dubbiin tuni dubbii hedduu nama gaddisiistu. Dhalaan hin hinaafne hin jirtu addunyaa tanarra gaa, dhalaan hundinuu ni hinaaf. Ati ammaan tana isa gubdee akkasitti garaan kee nagayaan sini ta'a? Ilmaan kee ati akkanumatti laaftuma tanatti ilmoo ta'e ofirraa hiyyoomsita? Laaftuma tanatti ilmaan sadeen kee hiyyoomsita ofirraa? Gubattee, dhalaan ni gubatti gaa. Gubattu malee waan takka hin gootu. Gubattee haqa keetis Rabbi siif haa beeku. Garuu auzubillahi mina sheexaan rajiim jettee sheexaana xiqqaa san firraa naaruu dadhabdeeti. Sheexaanni waan nama hin goosisne hin jiru. Garuu ilmi namaa sheexaana jala deemuu hin qabu. Sheexaana firraa naaruu qabdee obboleessitiyya. Gurbaa akkasitti isa gubdee, isa affeeltee, gurbaa san bichaa miti. Taganaatifillee barnoota nuuf taati. Akkasitti ilma namaa, akkasitti dhala ilma namaa kasilaa jaarsa keenya gubne yoo jenne, har tokkoon dhiirti abbaa keenya, obboleessa keenya, jaarsa keenya. Jaarsa keenya gizee akkasi gubne faayidaan maali? Abbaa keenyarra, abbaa keenyaaf rahmata qabaachuu qabna, obboleessa keenyaaf rahmata qabaachuu qabna, jaarsa keenyaaf illee akkasuma rahmata qabaachuu qabna. Dhalaan takka miila jaarsaa jalaan jannata seenti. Yoo inni daangaa si cabsu taatillee obsuufi qabda. Rabbiin obsa keessan laaleeti bakka guddoo isarra si aansee bakka guddoo siif gaha. Rabbiin gaawaa hundaa'u khayrumaa fi godha. Gizee inni akkasitti obsa san, ati obsa san yoo kan fixattu taate hoo, Rabbiin ifiifuu mafikiraa takka sii fidaan siin jaa obboleettii. Dhala ilma namaa akkas goonee hinaafnullee, dila san akkasitti hinaaffaan nu balbalchitullee, dhala ilma namaati irratti waan akkasii yaaduu hin qabnu jeeti yaada. Saniif fugaa obboleettiin teenya dogongortee jirti. Dogongoree isiisan gaa rabbummaan kararraa deebi'uuf jenna. Maal goona gaa waan biraa? Saniif fugaa isinilleen yaa shamarran keenya, warreen heeruminillee, dhiirtii takki immoo nurra fuutii, nurra naannessiteenii jettanii sodaachuu hin qabdanii. Dhiirti gaa Rabbiin akkuma ilma namaa waliif katabeetti jiraata. Isaas Rabbumaatu akkas katabee fi Rabbi haa fayyisu obboleessa keenya. Makar tokkoonis abbaa keenya Rabbi haa fayyisu. Rabbiin madaa heenaa haa godhuuf jennee du'aa goonaa fi hangaa fi tiyyaaf akka dhuunfaa mataa kiyyaatti yoo ilaale garaan kiyya nan danda'u waan akkasii godhu. Baasan ilmaan sadii irraa qabdi. Nama ilmaan sadii irraa dhalte dhiisiti, ka guyyaa tokko waliin dhufteenu hin gubdu. Maaliif isaas gubdee atis diliif neexxee? Maaliif atis adagaa harka keetti galchita? Maaliif dhiigaa harka keetti galchita? Gurbaan kun sirra naanneessa. Si fuudhuu, sirra fuudhuu fadha. Ati ija gurra ija hin qabdu, afaan hin qabdu, miila hin qabdu, harka hin qabdu. Deem kaa biraa dhiisiti. Maaltu bishaan biseeta walitti danfisiiti? Itti naqisiin jee yaa obboleessiti, yaa obboleessiti jedhe Islaamaa. Shari'aa keessa illee hin jirtu wanni akkanaa, wallaahi laazimin isin hin jaa. Dhalaan takka ni hinaafti, dhugaadha. Hinaaffaan daanga qaba. Hinaaftaa ammoo hinaaffaa ta'eef qabu dadhabda. Gurbaa kana dhiisii biraa deema. Takki immoo mana keetirraa firraa baas kaa, dirqiin si ol deema. Firraa baasi, firraa ari'in siin jaa. Wallaahi ilma namaa, dhala ilma namaa akkasitti bishaan danfaa fi zeeta akkasitti nama naqu jechuun wallaahi waan hedduu nama sookanneessu. Namni gaa namni akka fedhe ta'uu, dubartiin gaa akkuma beekanitti garaa laafti. Silaa dubartiin san gaa hin beekne takkumaatu gaa maqaa namaa hunda balleessaa. Akkuma reefu isin hin jeessanitti gurbaan kun siif tahuu dhaba. Siif si madaaluu dhaba. Si wajji walitti deemuu dhaba. Si guba, maaltu jira si kaayee si gube? Isaas ilma namaa kan wal didee fi dachiin tun bal'attee abbalesiiti. Dachii tana maaliif Rabbiin akkana balleesse? Si gubaa, dhiisii biraa deema. Atis innis atis isa gubdaa, innis si dhiisee si bira haa deemu. Maaliif addunyaan tun bal'oodha? Rabbiin maaliif addunyaa tana nu bal'ise? Saniifuu gaadha ilma namaati irratti waan akkanaa raawwachuun tasammuu keessa jirtu yoo jiraattellee, waan akkanaa yaa obboleessitii asumaan gorsa kanaan akka dillootti firraa gootu abdii guddaan qaba. Akkanaan isinin jaagaa arra dhaamsa kiyyaa kaniin qabadhee dhufee sadeen kana sadeen kanarratti akka barnoota fudhattan abdii guddaan qaba. Yoon kaniin dogongoru taates komentii jala naa barreessaa. Yoon kaniin waan dhugaa dubbadhu taates komentii jala naa barreessaa. Saniifuu gaa arraan tana qabxiin sadeen tun wallaahi waan hedduu garaa na nyaatteef hin dhufee asirratti isiniif dubbachuuf dhufe, isinirrallee beekee gorsee isiniif kennuuf hin dhufne. Garuu gaa maaliif mee maaliif akkanatti garaan kan si dadhabaa irraa bahii dubbadhu, dubbadhu, dubbadhu na jeetumaan dhufee isiniif haasa'e. Haasa'ullee isinitti hin dheeressu. Maaliif kana yoo katti fayyadamtan taate anaafis isiniifis gaariidha jeetin abdadha. Akkanaan isinin jaa, waan na daawwattaniif galatoomaa. Afnaan Oro Tube filannoo keessan haa ta'u. Afnaan Oro Tube subscribe, like, share godhu hin dagatinaan isinin jaa. Waan na daawwattaniif hedduu takka galatooma. Horaa bulaa. Warreen biyya namaa keessa jirtanis nagayaan biyya teessanitti isin haa galchu. Warreen biyya keessa jirtanis nagayaan biyya teessan isin haa teessisuun isinin jaa. Galatoomaa, horaa bulaa.